If nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu, seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu, daawwitii ilmi abbaa ifii keessa laalu. If tahuu dinnaan if nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu, seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu, daawwitii ilmi abbaa ifii keessa laalu. Akkam naagaa jirtuu, fayyanaaf qabdanii, isin haadha qabuu kiyya salaamanni. Assalaamu alaykum yaa obboleeyyan diini, nagayaanaaf tahaa bakkuma jirtanii. Hiree haa lalisuu ifaan duuniyaa diini, bariimee rabbirraa arkaa jiruudhaani. Umrii nuu dheereysee as geenye jaranaha, akkam irra jirtu akka baara kanaha, musiibaan duniyaa hin beektu sun kana, ilmi namaa rabbitti ka'ee morkannaha, diliyyoo hammattu bu'aanii siitanaha, akka if yaadannu fide haga kana, rabbi maalee namni kamtu qaba humna, namni firraan dhorkeen vaayirasii koronaa, akka keenya laalee yaa rabbi olaanaa, if nu beeysisiti nu baasii rabbanaa. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaadu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu, seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu, daawwitii ilmi baay'ee. Jireenyi lafaa kun waalesii barsiisa, waan nu arkuun feene meeqa nu garsiisa, arra geenya kunoo dhiibaatu matirsa, namuu jireenyumaa lubbuu kana guysa, jahaanis ceesisaa kufaatis kuffisaa, meeqaan taam awwaallee meeqa qabrii ciisa, nama ifi beeynuu ifumaa gaggeessa, ammas as deebinaan akkuma kaleessa. Dhiiroo ilma namaa maalumaa sirreessa, ittuu dabalamtee ta'uun daarra baasa, gochi rabbii hundi ka gorfaamuuf gorsa, ammas carraan hafee toobaaniif sirreessa. Duraanuu agarree rabbiin himee jira, balaa buutu hundaaf sababaatu jira, hammeenyaa namaatu daangaa dabre, arra dhiiroo kaanumattuu dhaabbatti moonurra, akka honga keenyeen hongisii as dabra. Yaa rabbi yaa rahmaan nuuf deebii karaa karannuu deebisii nullee jaallinarra, rabbiitu nuun je'ee kiyyumaa jabinni, nabitti illee aanee qabamuu mintoonni, kan rabbiin nuuf himee nuun je'ee keeysanii, lisaanuu haalinaa hujiidhaan mirkanii, isifirraan feenuu akka waan jettanii, sababoota dhiifnee kan himee quraanni, zulliin nu mudattee xiqqeenyaaf salphinni. If tahuu dinnaan if nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu, seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu, daawwitii ilmi baay'ee laalu. Biyya muslimaatti muslimni rakkate, gumnaan shaallamamtee sheekan hidhaa guute, sheekan naabiin ifiif dubbatee dhaammate, isaan dhaaltuu tiyyaa je'eedaa barfate, mana hidhaa keeysaa wal aansaa rakkate. Biyya naabiititti gubnaan hayyamamte, hayyamuu qofaami ittuu badhaafamte. Inni daa'immanii yaa'e akka galaanaa, lubbuu jiraachisuuf baqayaa hanganaa. Baqaanii wal gahaan biyya duuniyaa faana, sadaqaa funaanan hanga biyya tanaa. Tam himeen tam dhiisaa beeytu waan alanaa, hammeenyaa wal gahee gamaa fi gamanaa. Nurraa cuufe Rabbiin Kaabaa fi Madiinaa, salaatul jamaahaa nu dhorkee arkinaa. Akka ilmaa namaatiin hin beeyne baranaa, xeeyran abaabiilii shimbirroo saasanaa xixiqqeessee fidee vaayirasii koronaa. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaadu, akka waan abbaansaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu, seenaa nu madaanu, daawwitiin ni baay'ee. Dhukkubsaachuus garree uzriin nuuma jira, takkaan gaarre garuu takka dubbii bara. Namuu ittifachuuf xurreessee na karaa, ogeeyyoonni fayyaa warreen gaara garaa dhaammatan waan silaa godhuu taahu maraha. Walirraa fagaadhaa, harkaa fi dhiqadhaa, sochiilee xiqqeessaa dandeeysaan dhaabbadhaa. Sababoota godhuu anis ni fudhadha, waan ittisaaf malu ittis ni hojjedha, garuu maadaan hamtuun irraa of eeggadha ja'ee dhaamsa godhuu akka ilmaa xiqqaadha. Koronaan ni dabraa silaa beekamaadha, madaa hambisullee mallattoo miidhaadha. Miidhaa lamaan goonuu takkaa'uu geessuudha. Waan itti amantan yaadaa wal morkadha, waan namaa madeessuu jechuuf qusadha. Waliif gaallaan toltee waliin ooffachuudha, waliin gaalle taanaan nagaa hambifadha. Qabxii meeqaamtamtuu jira siin jidduudha, takkayyoo wal dhabdan kuma waliin qabaadha. Ijaana kan hafne hijaaba jechuudha. Nuuf ta'uu dinnaan ifnu godhuu yaalu, akka waan abbaansaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu, seenaa nu madaanu, daawwitiin mibbaa. Dhaamsa haga kanaa erga waaliin jenne, waggatti wal arguu waan aadaa godhanne. Dhufe arraas kunoo isinirraa nafne. Aleena fakkaatti hawwaliin dhaammanne, walitti deebine Rabbi umrii nuuf kenne. Yeroo haga kanaatti lubbuu meeqa dhabne, waa meeqa arkanne, waa meeqaan tamdhabne, meeqa namni kalee waliin karoorfanne, karoorri isaa hafee amna biiraa seene. Rabbitti haa toluu nummoo teenyaan beeyne, nu dhufuudhaaf teessii osootti kurfooyne. Rabbi carraa godhee ergaanii basafne, hidhadheetiin dhufee waan baay'ilaa maseenne. Baay'ilamaa waggaadhaa sayyoonaaf yaadatte, yaadadheetiin dhufee yoona dhaageeffatte. Seenaan iyyuu sanuu citteennaatti hafte, akkaan siin ja'isaan barbaaddee dubbifte. Moona dhaageeffattee tuma fiirraa uste. Annumaan tuttuqaa irrumaa bubbute barbaadii qoradhu yoo if baharuu feete. Ambaayilaa manyaanne kunoo har'aas dhufe gamaa fi gamanaa wali guduunfe waan hin arkadherraa walitti cuccunfe seenaa babbareedduu waan jara harraafe kantu kan daranii kan durii hangafe nummoo baaruun dhabnu akka isaan fedhanii seenaa biyya teenyaa tan saana walanii. Nu iftahuu dinnaanif nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna dhutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee keessa laalu. Yaa abbaa toochee taariik hoggaa jaarri jettu ni beeytan eenyu fi eenyu akka baantu keenya arrabsaadha hoggaa faarsitu qabna seenaa diinni fakkeenya fudhatu dhiira namayyuutu keenya jaa'imatu keenya jechuun garuu keenya namaan gootu karaa jeeni deemee cimsitee qabatu xurree inni saaqee itti fayyadatu akkas malee bitti fooleeteen urgoytu galtee taata osoo keessatti wal hortu keessa raafuu qofaan maali bu'aan buuftu. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaadu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna guutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee qabna seenaa jabduu himan hin quufamne dhiira akkamii seetaa tan dagaatuun taane gaafa isaanii sadii kan walii tokkoomne biyya afur guutuu tokkoomsee hooggane. Somaalee Jabuutiitti amma facaane Eltiraas dabalee gaafas tokko taane biyya takka godhee kan waliin hooggane isa boodaas duraas eenyufuu milkoyne eenyu dhiiroo jettee narra akka rakkanne Ahmad Ibraahimii akkanarraan hafne Ahmad Giiraan ja'aan jarri isa baane. Akka jaarri seenaa imaamaa fokkise seenaa biyya teenyaas hararraa jallise sanii miti inni yokkasii dhageesse jaalala biyyaatiif kan qabsoo gaggeesse. Miidhaa jaarri deemuun ifirraa faccise. Tanaaf maanaa bahee rabbiilleen milkeesse. Tattaaffiin ni godhee rabbiin baarakeesse. Garuu waarri seenaa biyyatti barreesse. Tola hojjetamee maaf karaarraa dabse baga seenaan isaa bakkayyuu wal geesse. Ibsa hudinnaa ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee laalu. Bara 1498 hanga 1535tti ji'a yakkaatitti bar 37 jiraatan umritti. Waggaa 15f hoogganan biyyatti amiiraa mu'minaa imaamaa dhugaati bakki dhaloota isaa hubataa ja'amti aanaa haaromaayaa asumaa kunooti haramaayaa jechuun yoo beeyte biyyatti nangaafaatiin hoggaas gosaaf laammiisaati. Wanni naan gaafanneef kaayoon saanii miti. Baruu maalee jennaan dhaqi Haramaayaati. Siif himaa gandisuun waa ilma isaaniiti. Abbaasaa Ibraahiim ilma gaaf harkate. Islaamaaf qopheessuuf itti murteeffate. Itti seene dhimma yaaddawee rakkate. Tajaajila isaatiif namni inni filate. Adilii ja'aniin kan qoodaa fudhate. Akka himamutti seenaa waan dubbate. Adil kuni wanti mucarraa hojjate. Imaama akka ta'uuf hedduu isaa gargaarte. Gaafa Amir Abuun Harartaana bulchu, Ahmad Ibrahim kun amiiraaf dirmachuu, osuma daa'imaa ummataaf rakkachuu, waraanaa taheetii turechi hojjechuu. Ahmad achumaanii seene waa qorachuu, mootummaan Hararsuun jalqabnaa laaffachuu, jarattiin jalqabdee harka diriirfachuu, muslimaa gatanii qabeenya saammachuu, kan ajjiira hoggaas muslimni rakkachuu. Amiir Abuun kuni jalqabee jaalachuu, qabsoo itti fufee ifirraa qolachuu. Warri kaafiraa kan fagootu hammeesse, osoo jiru shiftaan lola itti kaase, islaamummaa dabsee hawaasa jallise. Kanaaf kan biriis walitti deebise, humna amiirtichaa garmalee laaffise. Booda shiftoonni kun amiira ajjeese. Humna isaa cimsachuuf imaama Ahmad deeyse, ganda dhaloota isaa dhaqeef qindeesse. Diina barbadeessuuf ummata tokkoomse, abbaa fardaa 100 walitti gurmeeyse. Hararii deebi'ee humna if wayyeeyse, qabsoo itti fufuuf karoora fageeyse. Gamaa fi gamanaan ukkaamsuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna guutuu, seenaa madaalu, Daawiti ilmi baay'ee. Osoo maataaf qabsaa'u kan shahiide dura, intala Imaam Mahfuuz ni fuudhee. Boodarraa aangoo imaamummaas arkatee, achirraa hawaasa keessattis beekameeti jira. Osoo kaa jiranii ammas karaa biraa hubataatti duulee tokko kaafira Faanu'eel ja'anii farrisaa kabira reebee ajjeesiiti booji'ee waa maraa, ijoollee fi dubartii saamee bu'ee karaa. Akkuma dur godhuu arraas godhee jira. Kan isaan deebisuu hin turre gaaf tura. Dhiiratti uumamtee quban qabu warra. Ahmad Ibraahimis bahemmaa jirjira. Ammarree isarratti afaan bahay karaa reebee itti seenee gati waa taaddara. Nu ibsahuu dinnaan if nu godhuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu, seenaa nu madaalu, Daawiti ilmi baay'ee. Waraana abbaa fardaa 60 booji'e, meeqaataa magatee diinninis faca'e, warra miilaas hedduu qabee geesse qe'e, qabeenyaa fi namni fuudhamees deebi'e, meeshaa waraanallee hedduu harka gahe. Lolasaa jalqabaa jararraa olaane, magaalaa Hararii nagayaan deebi'e. Oduun isaa kuni bakkayyuu wal gahe, ciminaa isaa kanaa namayyuu dhagahe. Waraanaa cimsachuu haalli isaaf mijjaahe, muslimaa qindeessee jaaruutti gattaa'e. Osoo kana jiru ummata qindeessu, kabiraa dhufemmaas lolee isa cabsu, Firriin Ibna Dingiil kan lola gaggeessu, Malaakaa Iljaaniin waraanaan ni yaasu. Bar 15fi 18tti lola itti banee biyya Islaamatti Adal weerarhamuu oduun dhufnaanitti, waraanaa qindeessee irreessuumarratti gabbu'eef jaratti gammoojjii keessatti. Waraanni wal seenee dirreedhaa waadhatti moohee kaanas cabsee ol aanee irratti booji'ee meeshaalee waraanaa sirritti. Humni isaa guyyumaan guyyaadhaan raacimti, tan duraanii caalaa harkatee beekamti. As wal qixxeessinaan guutuudhaan guututti Soomaaliyaa dhaqee jaaruudhaaf biyyatti mootummaa jaarratee facaasee shiftooti. Soomaaliyaan guutuun deebitee jalatti jaare humna isaanii waggaa tokkumatti. Waggaa tokko booda deebi'ee Hararitti. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu, seenaa nu madaalu, Daawwitiin dhibbaa. 15 19 Harar hoggaa seene, Rabbiin waadaa isaa lafatti hambifne. Ni beekaa jarattiin akkana dabadhe, daangaa isaa keessaa loluu akkan taane. Tooftaa lola isaa jijjiirraachuu aane, tooftaa defense irraa attackiitti seene. Ifiif itti duuluuf jalqabe amnasaa, dawwaroos fudhatee yaase jaara keessa, Shawaatti ol bahee deeffachuuf lafasaa. Injifaanumarraani injifaannoo galmeessa, garuu injifannoolee ni galmeesse keessa tan shumburaa kuree santu keessa baasa. Namumaa moo dhiiroo kun maaluma waa'insaa? Diinni waaliif dhaamee facatee sodaasa, warra isaan rakkisee dachiitti dhiphisa. Xiqqoon siif tuttuqaa shumburaa kureedha. Lola haasawamee guutuu addunyaadha. Shumburaa kureen tun teessumni isiidha. Jidduu duukamii fi jidduu aadamadha. Achi walit dhufan seenaa galmeessuudha. Bar 15fi 29ffaadha. Ji'a Maarchii keessaa akka faaranjiidha. Wali fuunaannamee imaamaan loluudha. Aseeliimna Dingil jaraaf hoogganaadha. Silaa kaasaatitti imaama dhaabuudha. Humna qabu hundaan isa ooggalchuudha. Sareesaa guurratee dhufe iftuulaadha. Walit dhufe jarri lachuu jajjabaadha. Lolli oowwe ammaa morma wal ciruudha. Nu ibsahuu dinnaan if nu godhuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu, seenaa nu madaalu, Daawwitiin mibbaa. Waraanni imaamaa wanni deemuun inni namkum 12 fi nama 500, dachaa meeqa jarri silaa lakkoofsaanii. 216 jaanii aqliin fudhattu hoggaadha yaadanii hin taatuun hin jirtu rabbisiif goonaanii akkana barrooytee dhugumaa seenaanii tooftaa lolaa beekaa jaba ibaadaanii hiriiraa galanii lolli jalqabnaanii adda adda jaraa tooftaan lola isaanii masmara saddeetii hiriirsee jarrini imaamu ahmadis afur afuriini waraanaa jajjabaa jidduun hiriirsanii jidduu seena jaraa addaan facaasanii sa'a 5 keessatti guututti mo'anii. Faayidaa lolli kun muslimaaf qabaate ummanni gabroomee hamilee arkate jabaan dur laaffatee laaffaanis jabaate dhufeen muslimootaaf qabanii sirrate ijjibuu dahamtuun lafa nurraa dirte limna dingil cabuun kan dheeysee baqate lammadaa jaaramuufis itti ulfaate imaamticha cabsuuf muhaalitti taate tooftaa weeraratan inni karoorfate daran mijeeytee fi reebamuun sun hafte masmarri seenaadhaa fuula jijjiirrate akkasuma jaraa saamileen isaan buute kan dur gabroome immoo jireenya jaalate numa hordofaame booddeessi maal taate. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitiin ni baay'ee. Lola kana boodaan waggaa 2 ture lammadaa qindeessee waraana erga jaare tooftaa waraana isaa erga wal jijjiire Antsookiyaa dhaqee amna qaxxaamure bar 153 takka ture. Libna dingil kanaan lamu wal weerare irra aane mallee akka duraan bare waraana isaa keessaa tokko dogoggore hamaasaan butame karaa biraa gore atsiin harka baanaan imaamtichi aare osoo aarra atseen kun isaaf qabame injifannoon caalmaatti silaa galmeeffame. Sababiin isaa zulmiin isaan gaggeeffame nam 12,000 ooltu harka isaatti dhume tanaaf isa qabu yaaliinis godhame garuu siddatanyaa tahee maanaa deeme gaara kaanii kaanii baqachuu himame. Barumaa karatti shawaanis deeffame itti fuufe ammaas karoorri yoom dhume. Bar 1532tti ji'a May keessaa biyya Guraageeti. Guraagee qabannaan kute Ziwaayitti ji'umaatti aanu Ziwaayis guututti Baaleesni qabatee ji'a Oogastitti Libna dingil dheefni tahe carraasaati oduu funaannachaa bakkarraa bakkatti bar 33 duula Amaaraatti achisni to'ate yeroo gabaabatti osuma zarra fi ja'u taate itti laastaanis deebitee baruma kanatti rakkoon isaan furaa deeman bakkayyutti du'aa'ii manguddoo daa'imaaf dubartii. Dirqiin jijjiirsisaan bakkayyuu amantii qabeenyaa horachuu dhorkamaan guututti muslimi akka isaa waraana dirqitti gosti roorroon hafnee nuusnee gariiti roorroo nurraa dhiisaa jechuun qabsoosaati. Mee fakkeenya tokkoon kaasee siif odeessa, akka kaa'umsatti xiqqeessee gabaabsa, muslimoota hoggaas roorrifaman keessa waraa'in Usmaanii dhagayi waa'ee isaa, ajaja waraanaa kan ture gaggeessa, boodarraa qabamee harka seene tasaa warra kaafiraatti dirqiin kaasan keessa muslimootaan loluu dirqame rakkoosaa osoo kaana jiru oduun isa geesse waa'ee imaamtichaa erga adda baase gara imaamtichaa xalayaa barreesse. Imaamnis gammadee xalayaa deebise, booda wal baay'ilhamee qaaxaroo qabsiise. Imaama qunnamuuf imaamni murteesse, garuu yeroo dheertuu muslimaan roorrise, kophaasaa amanuun akka inni addeesse waraanaa nugusni dirqiin kafarsiise, ajajoota beekuu dhoysaa maariisise, yaada isaa qeebalee hedduun jaalaa dheeyse, namkum 20 ol imaamticha geeyse. Nuuf ta'uu dinnaan if nu godhuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutu seenaa nu madaalu, daawwiti ilmi baay'ee. Innaan if nu godhuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutu seenaa nu madaalu, daawwiti ilmi baay'ee fi keessa laalu. Nuuf ta'uu dinnaan if nu godhuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutu seenaa nu madaalu, daawwiti ilmi baay'ee keessa laalu. Akkam naagaa jirtu, fayyanaaf qabdanii, isin haadha qabu kiyya salaamanni. Assalaamu alaykum yaa obboleeyyan diini, nagayaanaaf tahaa bakkuma jirtanii. Hiree haa lalisuu ifaan duuniyaa diini, bariimee rabbirraa arkaa jiruudhaani. Umrii nuu dheereysee as geenye jaranaha, akkam irra jirtu akka baara kanaha, musiibaan duniyaa hin beektu sun kana. Ilmi namaa rabbitti ka'ee morkannaha, diliyyoo hammattu bu'aanii sii tanaha, akka if yaadannu fide haga kana, rabbi maalee namni kamtu qaba humna, namni firraan dhorkeen vaayirasii koronaa akka keenya.